Wantidha. Geemii qaba. Wayii Muhammad Bayaan sun miskiin wallaahi, yoo isa ta'e irraan baay'ee, yoo nama biraa ta'e gad hin ba'u irraa. Miskiintichi wallaahi miskiina inni. Kaleellee mubeen geemii qaba ture, bannaatish nuti kaleessa azuumaa guddaan ture. Kaleessa wallaahi. Warra soddaa oolle. Kaleessa warra soddaa oolle. Soo saniif geemii Mubaarak irraa hafuu dandeenya jechuu fedheeti. Ayii maakii giiftii tiyya, wayyee haadha koo. Biiftuu fi waadaan wal jaalatan dhugaa, haadha wal jaalatanii wallaahi. Yoom duraan wal jibbanii? Wal hin jibban bar, duraanis waluma jaalatanii, waliin hafa haqqaran malee wal jaalatan. Namni wal jaalannaanuu wal teenyee wal laalla isaa amma haay namni akkam ilma namaatii nama akkam aksaasla namni wal jaalachuu qabaa. Akkamiin wal jibbitan? Sallallahu alaa Muhammad, akkamiin wal jibbitan? Namni wal jaalatuu qaba, bikka jirutti namni wal jaalatuu qaba. Haay kana amantii teenyaa jaa, namni ilma namaa tahee namni wal jibbuu hin qabu, wal jaalachuu, wal kabajuu qaba, garuu wal afaqqaruu hin qabu. Garuu wal afaqqaruu hin qabu jenna, bikka waadaa fi biiftuu san miti matuma ajaa'ibaati bar. Qoy mee Maammad Bayaan eessa jira mee? Hin seenne bar, live seene. Hin seenne bar, seenee duba. Hai. Tiktookiin jijjiiramee jira, nama 1200 jira, gan namni 1200 achi gubbarratti jira. Way good. Heelan Baddiluu maal jettee hoo? Aarsaa jirra, mooraalii baatee jira, aarsaa kaffalaara. Aarsaa kaffalaara. Aslii family warra guyyaa qabanii. Aslii bar hedduu isliin gisee haasu. Asliin bar isiniif ji'a aarsaa guddaa kafalaa bar, ni beektanii. Laala, amma bikki inni jiru sun hulaa cufaadha argite. Hulaan cufamtee illee sagaleen isaa dhagahamti. Isiniif jecha bar akkatti iyyuu jiru. Isiniin galu immoo isiniin galu. Hulallee itti cufnee sagaleen isaa hin dhagahamti jechuudha, mana keenya keessa taa'uu hin dandeenyu. Buna dhuguu hin dandeenyu. Hulaa itti qollafnee illee jechuudha, aarsaa isiniif kafalaa jira Dooktar Beekaa. Isin hin beektan bar, namni gisee aarsaa isinii kafalu. Hulaan itti cufamtee sagaleen isaa dhagahama. Way gudii bar. Muhammad Bayaan geemii qabeetta. Muhammad Bayaan live hin seenne bar. Silaarra qaba. Thank you Muhammad. Galatoomi, galatoomi. Maakii wayyee. Soomanni Ramadaanni gahee gaa. Ee gahee, barni soomannaa ra'e. Ishi qoy. Qabbanaa boo. Guys, jalladhi akkanatti yoo taa'ee isin akka malee wanti jedhe. Chaarjarattiin illee dhumu jirti. Ishi. Miin. Haadha seenaa. Nama Oromoo tokko sagaleen isaa. Nama yaa ummu seenaa. Ikraami, laa ilaaha illallah Muhammad rasuulaa, na qaanyeeste. Qaanyee, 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 hin waraabinaa viidiyoo. Laa ilaaha illallah, nama silkii irraa kaasu didee manatti dhufan. Asitti na harkanii na qaban, na qaban. Yaa guys, wallahi waraabinaa ishee. Wallahi laal, nama haati jalaa dhukkubdu amma dura waadaa seeneetiifin mana kiyyattu illee viidiyoo waraabeen tureef mana keenyatti illee dhufanii isinii galee. So bakka waraabina irratti yoo sodaattan. Seeraan uffata miiccitee asirratti haftee qoy. Seenaan ulaa cufi. Ulaa cufi yaa obboleettii. Sabaa uffadha akka obboleessa wajjin jira. Uffata surreedhaan jijjiirrata. Uffata irratti wanti hidhaa. Maal godhaan asuma jira jira. Yookaan Charger naa fiti meekee Type C. Charger kami? Type C naa fiti baxxee eega baabaa keetii fidiyoo. Yaa bulaa ifirra hin jireettaan. Eessarraa akka Meetta salphanneetta kaayati. Charger kaayi. Achi bira malee hin jiru. Illaa rakkoon hin jiru asiin koo. Kana baatirii naabsitu? Ee, dhabsi dhabsi. Copy link tap tap godhaa family. Maal jette? Silkii lachuu ifaa asirra dhaabe. Silkii lachuu asirra dhaabe. Charger fixeen deema bara. Haya guys. Ibsaa fidii. Ibsaan bara abbaa biyyaa ta'ee jira biyya tanatti. Abbaa biyyaati ibsaan ni beektanii? Annaa duuba guys, maaliif jirtan? Wallahi viidiyoo kana yoo waraabdan guys, namni waraabdan blockiin isin godha. Wallahi akka tasatti waraabdanii yoon isin arge, osuman deemuu viidiyoo waraabdanii yoo isin arge, achumaanin block isin godhee isin bira dabraa jechuu. Maaliif isin diina kiyya fira kiyya osoo hin ta'in, namni tokko yoo dhookate numa dhoysaa, nama san fuutanii bikka dhookate yoo baastanii maxxansitan, wallaahi blockiin isin godha. Laal, isin hime, abbaa fedhe maan taane eessattiin iyyasa, eessattiin iyyaanuu laal, sababa keessanii eessattiin iyyasa, suuta dubbadhu guys, isin hime wallaahi laazim. Nyaata waraabaa. Ibsaa ibsaan ni jira bar guys, ibsaan ammas garmaamaa jira. Maakiyyaa irra maal fakkaattee dhuftee? Eenyuun fakkaata? Nama biraa isiniif fakkaachaa jira? Way gudi bar, isinitti jijjiiramaa hin jira mee Oromoo? Yaa Oromoo tiyya, waxii takka aynatuma takka nyaachaa noolan jeetuma jijjiiramaa jira bar isinitti jijjiiramaa hin jira. Hai ummata kana, gizee isinit jijjiirama rakkoodha mee? Way good. Obsaa isin ta jijjiiramuu tiyyaa booda walii haasooyna. Amma asii rakkootu wallaahi rakkoo keessa seenee jira amma guys. Amma bakka tanatti rakkoo keessa hin jira yoo beektan hin beektan malee. Kaameeraa sirrii miti. Ayinuun hin beeka akka sirrii hin taane bara. Amma sirraa'e. Kushinaa wayii. Mee waan nagiyaa kanne yoo kannite bannaa takka. Maakii fammasuun fedha akkamittiin fammasaa? Laayifuma banadhu iyyi obboleessa kiyya. Laayifii banadhuti iyyi if ajjeesuu deema jee iyyi haada fudhadhuti. Nama nama 5000 nama 5000 silaa namni gissan dhufe eessaa dhufanii hin beektu ati. Haaduma fudhadhuti ifin ajjeesuu deema jee gangaladhu. Maakiin maal naa jette jee guyyuma takka fammasta. Aanu dhufeen silaala gissan share natti godhanii. Wallahi nama ati feemasoonni guddaa hundaa dhufee gastii kee seenee dhiisi dhiisi siin jaa. Maal taate siin jaa obboleessoo haaduma fudhadhu ifin ajjeesa jeetuma laayivii banadhu iyyi. Namni kama gara namni kumni takittii follow 1000 yoo qabatte kum takkittiin sun nama 1000f share godhee 1000 share godhee dhufa. Namni macheem follow 100 qabu ni jira hin jiru bara. Hundi follow 1000 2000 3000 qaba. Namni 3000 sun ni jiraa fi hin jiru guyyaa san laaltan. Kumni takkittiin sun 1000f share godha. Kum takkittiin sunis share goote jechuun 4500 ta'ee hin fammasta. Nama arrabsuun hin barbaachisu by the way fammasuuf. Jireenyuma keetii fi matuma kee qofa irratti xiyyeeffannaa hin fammasta habibi. Amma immoo Tuntiyyaa Bannaash, thank you so much, uffanni kee baay'ee bareeda, hedduun jaaladhe, thank you, thank you, suuraa siitiin ergashi. Hedduu hedduu galatoomi wallaahi amma bal'inatti asoo hin qoy booda taayibiin hin dhufa. Yaa. እሺ Bikkan ta'e kana obsaa mee uummata.